Guyyaa kiyya akkamittiin dabarsuu jira. Nan barbaachisu kana booda isin galee. Jaalala ibsishaa fi isii waliin Ilaa amman ilaa ilaa innis awqoono beekaa kan godhe argaa. Ittii muree daaroo daaroo isaa isa gugguba isa bareedaa immoo fuudhe. Nahu ana muslim jedheen. Waan kanatti nama ajajuu hin danda'u. Share share sorry. Hin irraanfattani sababa sana ayyee dhakkir fa inna dhikraa tanfa'u maal tokko na yoo feetan godha. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Allahu akbar Allahu akbar ergaa ajaa'ibaa ergaa gammachuu isinii qaba tokko isa lammataa immoo ergaa jira maakii orooti ammas immoo hawaasa keenya isiniif dhaamuun qaba. Obboleewwan kiyyaa ergaa kana lamaanii fi viidiyoo isin agarsiisa. Share share sorry. Dhiifama sheerii godhin abbo. Maaliif yeroo hunda sheer? Yaani yoo namni jaallate hoo wannan gadhiise kana yoo namaa ta'e. Yaa ummataa Wannan gadhiise kun yoo isin irratti bara sheer ilaalaa gootan. riyoo shaafeedha Yaani namni sarchi biraa godhaati. argu yoo waan YouTube irratti kolfaa ta'e haa ilaalaa anas kolfu. fayyadaa Yoo ofiifis waan immoo fayyadamaa. nama fayyadu ta'e haa fayyadu. Yoo waan barumsaa ta'e irraa haa baratu. Yoo waan immoo qorichaa ta'e haa bitatu. Yoo waan qodaa ta'e immoo qodicha haa bitatu. Gizee an gadhiise hoo yoo isinii tole beek sheer gootanii. Sheer gootanii ana maaltu cinqa? Fooloo isan ittaanu immoo fooloo tiktookii akkaataa itti guddifatanu. Fooloo tiktookii inni namaan guddifatanu faayidaa maalii qaba? Wantoota sadan kanan isin hima. Kanaafuu sheeriin godhinaa. Yoon sheer godhaa jennaan sheer gootanii hin jaallanne suman isinitti himeef sheer gootan malee. Sun ammoo faayidaa naafis illee hin qabu jaalala ta'uu hin danda'u. Yoon like godhaa jedhe wanna sana utuu jaallattani like gootani. Walaakin ammoo yeroo tokko tokko hin irraanfattani hin irraanfattani sababa sanaayyii fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Yaadachiisi yaadachiifni kee mu'mintoota fayyada yeroo hunda yaa ayyuhannaas. Yaa ilmaan namaa masgiida akka jedhama beetikiristaaniyaa kan yeroo hunda lallabamuuf yaadadhaa macaaf qudduusitti amanaa macaafa qulqulluutti amanaa yaa warra muslimaa quraanatti amanaa yaani yeroo hunda yaadatama yeroo hunda yaadachiifama jechuudha kanaafuu laayik godhaa jechuu Dhiifama abboo yaa akii. Yaa akii laayikii dheemaan tokko na Yoo feetan godhaa. Sabiskiraayibii yoo ta'e immoo sabiskiraayibii yoon har'a waa bareedduu gadhiise bor isan hordofuu ta'eeti sabiskiraayib gootanii na hordoftanii. Ana maaltu cinqa hin dhiisuu. Shuf hin dhiisuu nafsi kiyya dhiisuu dadhabee. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Malee otuun callu jedhee yoo jaallannaa hin godhani bar kadhatanii naan namni miliyoonii tokko sabiskiraayibsi gochuurraa jaalalaan namni shan jaalalaan nama shanii wajjin jiraachuu wayya wallaahi nan sobee jaalalaan nama shanii wajjin jiraachuu wayya. Kanaaf obboleewwan kiyya duraan dursaa otuun viidiyoon maakii ooroo tokko isin agarsiisin otuu wanna sana irraa hin dubbatin Mucaa amma asirratti agartanu kana viidiyoo isaa isin agarsiisa. Mucaan kun seenaa jabaa hojjete. Jalqaba irratti Rabbiin isa tolche. Gariin qoonfaree guma'ee cinqamee tabbaaf gaara bu'ee akka keenyaafaa baararra guyyaa shan toobii tokko turee duraan dachii nyaata duniyaa fiduu dadhaba. Halkanii guyyaa hojjetee makiinaa oofee inni hate soruu dadhaba. Garii ammoo Rabbiin itti gallaggisa akkuma fedhetti. Mucaa kana otoo waa inni hojjetetti hin dabarfatiniin dura mucaan kun addunyaa fuuldura deemaara. Karaa tiktookiidha addunyaa durarra jira. Yaa'anii nam tokko lama fuuldura jiraatu malee durarra jira. Mul'ataadha. Yaa'anii foloowersiidhaan namni yoo tumame namni miliyoonii tokko ta'e caale hojii isaatu immoo nama addunyaa durarra jira. Addunyaa durarra TikTok irra addunyaa durarra jira. Le'annahu inni zimmi jedhee hojjechuu qofaani. Seenaa isaa isinii himuun dhufe har'a. Waa'ee isaa isinii himuun dhufe. Yaani waa'een namaa gizee dubbatamu isinittan iyyee isinittan iyyee. Ifama ishee bakka. Waa'een isaa gizee dubbatamu kasooyya miti. Waa'een isaa gizee dubbatamu waa'een namaa gizee dubbatamu fakkeenya irraa fudhachuudha. Yaani fakkeenyaaf amma of laalii wayii gizee fudhanne fakkeenyaaf amma laal of laalii bilbila kana of laalee jennu. Gizee akkanatti ilaallannu natu mul'ata keessaa yaani natu mul'ata fakkeenyaaf. Akkasitti of haa ilaalluufi. Mucaan kun followersii tiktookii irratti 100,000 160,000,000 wayii qaba. 2 million jedha. I'm sorry. Akkas qaba. Mucaa kana viidiyoo inni hojjetu gizee isin agarsiisee ka'e waa inni hojjete seenaa inni hojjete tan cehee isin agarsiisa. Obboleetti Mucaan kun Ka'abaa dheengadde akkuma footoo isaa agartan kana asirratti kompiitara irratti jechuudha. Ka'abaa dheengadde dhaqee akkasitti xawwaafee dhufee lammaffata ammoo mee viidiyoo sana ilaalaa. Ilaalaa fakkeenya. Ilaa argaa ilaa. Shuf. Ilaa ilaa hojii isaa ilaalaa ilaalaa fakkeenya isinii kaasuu bani ganaan himaa sababa ta'a akkasiin. Ilaa ammanni inni makiinaa ofitti qollofes beekaa. Inni immoo akka jarri beekaa hojjetanii beekaatuma hojjete. Ishii isa itti aanu immoo ilaalaa isa itti aanu ilaalaati achi keessa seenaa isaa isinii hima. Shuf jazbaa kan dinnichatti qoraxxafu ilaalaa. Ilaa innis awqoono beekaa akka godhe argaala. Argaala beekaa tilaa kun. Inni beekaa godhe baheefam bakka kaaffee dhaqeera nyaata eegaara hin ture jedhee cinqamaara baheeraaf dhufeera bakka argaala. Ilaa itti muree daaroo daaroo isaa isa guggubataa isa goggogaa irraa baasee isaa as kaa'ee Handhuura isa nyaatamu immoo isa bareedaa immoo fuudhe. Shuf inni kun maaliif? Shuf maaliif? Maaliif akka godhe? Inni dinnicha ammaa isa bareedaa keessaa lafa kaa'ee sii fokkattu eewu. Shuf. Ni'maadhaa hin nyaataa. Mucaa kana seenaa isaarraa isinii himee kitan gama maakii orootti darfadha. Kan beeftee gurraachaa, kan keessi isaa adii. Ahii achitti achi kan jedhee kee maal jedhee ciiseetuma jedhee ahadun ahadi qara'uu wallaale I am sorry qara'uu wallaale isa kana. La kan beeftee gurraacha kan keessi isaa adii jedhee ka'ee achuma ciisee jedhee ahadun ahadi isa qofa beeka. Mucaan kun gaazexeenyaa wayii natti fakkaata viidiyoo sana illee isinii qabadhee hin dhufne gaafii gaafatamee mana dhugaatii yookaan immoo dhugaatii keenya kaampaanii jechuudha dhugaatii alkoolii keenya beeksisa nu godhi birrii biiliyoonaan sii kaffallaa jennaan laa hin godhu jedheen maaliif hin goone jedhanii gaafatan gabaabsee isinii hima. Innahu ana muslim jedheen. An muslima gochuu hin danda'u. Waan kanatti nama ajajuu hin danda'u. Beeksisa gizeen godhu bitadhaadha. Nama biliyoonatu ilaala. Miliyoona hedduutu ilaala. Tiktookii isaa qofarratti immoo miliyoona hedduutu ilaala. Inni jalaa sheer godhatu immoo walumaa galatti nama biliyoona meeqatu ilaala. Nama biliyoona 1 jechuun immoo jabaadha. Hin godhu. Sababa sanaaf ammoo namni biraa itti fayyadamee yoo jedhe sherriin inni irratti deema. Hin godhu. Shuf. Jedhee didee birrii miiliyoona meeqa silaa godhe beeksisa alkoolii tokkitti godhe jechuudha. Alkoolii kaampaanii alkoolii sana godhe jechuudha addunyaa irratti. Maaliif isa kana Chaayinaan ni hordofti. Chaayinaa fakkeenyaaf tun afaaniin dubbatu ta'eeti warruma afaan isaa qofa beeku miti kana addunyaa guutuutu hordofa. Chaayinaan, Ingiliziin, Madireesh, Itoophiyaan biyya fedhetu hojjeta. Inni harkaan hojjeta waan ta'eef rabbiin harkaan hordoftoota miliyoona 200 argachiise. Miliyoona 200tti dhiyaateera kalaas. Argachiise gurbaa kana jechuudha. Hammas ammoo beeksisa kana nuu godhi jennaan dide. Rabbi ammallee ol si haa baasu. Ganaa ol ba'a. Rabbiin beekaafuu ol baase rabbiin. Rabbiin waa beeka bara waan dhufu. Rabbiin waan fuulduratti dhufu beekaafi. Tayyib. Viidiyoo maakii Oro kana ilaallee sababa viidiyoon kun maxxanfamee fuula tiktookii irratti ajandaa ta'e fuula tiktookii irratti deemaa jiru isin agarsiisa. Isinittan hima waan isaa dhaggeeffadha. Okay, akkam jirtanii an har'a guyyaa kiyya akkamittiin dabarsuu jira. Anaa fataa jechaatii jechuudha. Anaa waniin isin dabarsuuf dhufe har'a warri Masri keessa jiraatanii jechuudha. Warri koflaan dabarsitan warra koflaan dabarseef amma maqaa keessan ibsanii quxirii kiyya isiniif ergaa bikkeen an jirus isiniif hin hima. Anaa dhuftanii namni rakkoo himatu barbaadan fakkeenyaaf ni fakkeenya isinii hima namni koflaan ka dubbii dhugaatiin barbaadu namni kijiba ምናምን ደስ አይለኝም እና dubbii dhugaa kan namni koflaan dabarsu jirtan doolaara 1000 kan inaaf nama gammachuu koflaan dabarsu jiruu fi nama ni jiraam nama rakkoo boo'insaa ምናምን ምናምን qaqqabuuf immoo doolaara 25 kan inaaf anna ka koflaa fi gammachuudhaan dabarsu jirtan doolaara 1000 isiniif hin kenna. Anna nuti amma waajjira keessa waajjirri keenyas cufamaadha. Anna mana bikka naan jiru isiniif hima dhuftaniiti mazagabamuu dandeessan akka warra asirra jiru kanaatti kun hundi mazagabamaniiti dhuftanii mazagabamuu ni dandeessanii. Anna wanni isin dhaamsu barbaade kana. Oh my god, odoo akkatti haasa'u jiru amma yoo walitti tinfaashiin keenya ni jiraami. Walitti jajjabamu danda'a isin galeemi. Wanni ankoolaa akkattiin guutuuf fayyadama. Kanas akkatti ni jiraami. Bakka qulqulleessuu qabdan harka keessan. Oh my God! Hedduu oowwanatti itti oowwu jira. Hedduu oowwa jedhu. Ani gizee akkatti nutti oowwu meeshaan oowwu ofirraa itti dhorkee hedduu ni jiraami. Meeshaan oowwu akkatti qabee itti dhorkeen kana nan barbaachisu kana booda isinii galee. Kana booda kun nan barbaachisu jechuudha. Kun ni darbama. Yaani I think kan godhu isinii galee bakka kun ni darbama jechuudha. Akkatti firaa darbee jechuu bassa amma. Annaan bakka isin amma hin dhabaminaadha. Dhuftanii mazaggabuu ni dandeessan guyyaa keessan akkatti bashannanaan dabarsuu ni dandeessanii makfiraa bira dhuftanii waan barbaadan himachuu ni dandeessan. Annaa fixeetiin jira. Bakka baay baay amma ani waan hedduu hojii manaa jiruuf hedduu haasa'uufis natti hin tolu. Annaa baay baay baay. Waan akkuma viidiyoo si agartanu viidiyoon si kun yoom akka ta'e hin beeku waggaa meeqa dura akka ta'e hin beeku waan durii wayiiti. Ammoo qottee qotteeti warri waa qottu qottee fidde viidiyoo kana fuula miidiyaa irratti sheerii hedduullee qabaa baay'ee deemaarallee. An duraan dursa maqaa isii Magfiraa ta'uu hin beeku reefin baraan Magfiraa ta'uu hin beeku maakii ooroo tan beeka. Obboleewwan viidiyoo isiin kuni fakkeenyaaf yeroo ijoollummaa isii ijoollummaa arguma kaayiroo dhaqxee viidiyoo kana waraabdee taphattee ofirraa bashannanaa jirti. Yaani kan isiin birrii ofitti afarsaattu ofitti afarsitee nun barbaachisu jetti kun birriidha. Isiin ammoo viidiyoo waraabde ta'ee leevii irra jirti ta'ee Allahu alam hin beeku viidiyoo makaan arge malee. Wanni jedhe kana baasan hin beektu maaliif beektu? Wanni jarri kana sarchi godhanii barbaadni wayi bilbila keessaa qabanii kan waggaa hedduu ta'u. Wanni jarri sarchi godhanii cinqamanii qotanii kan waggaa hedduu kana baasanii beektu maaliif? Jaalala ibsishaa fi isii waliin jiranu wal fuudhani femesoonni lamaan warri bebbeekaman miidiyaa irratti wal fuudhanii adda diiguuf sheexaanchichi haadhoon waan kana waan duraan akkastii akkasiida. Hamma gaarii fakkaatti ma duraan akkas ajaadhaada jedhanii jedhanii dura lamaan jibbaa buusuuf shuuf ilma namaa shuuf ilma namaa gartee akkana jabaatadha inni akka kana budaadha dhugaa rabbii. Kana bara kanaaf jecha viidiyoo maakii ooroo kana isa waggaa meeqa isa bara durii isa gizee siin ijoollummaasi namni waa hin balleessin hin jiru lafatti ta'u sooshaal miidiyaa ta'u namni waa hin balleessin hin jiru isa fidanii dhufuun jalaa shuuf hojii ilma namaa. Rabbiin sodaadhaa. Haa jiraatanu, wala jaallatanu, wajjin haa ilmoo harootanu, wajjin kana caalaa beekamtii argatanu, wajjin haa guddatanu. Maaliif akka gootu haala su'aal yaa akhi. Maaliif akkana inaaftu siin? Aboo viidiyoo kiyya har'aa kana fakkaata. Waa'ee fooloorsii tan deebi'a kutaa biraatti nan aaree galatoomaa ulfaadhaa sheer sabiskiraayib godhaa isin jedha.